السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم قلت لك كيف تتكلم؟ قال كدي الكلام ده ساك ويا ويا ده ساسننا كنني غري جلوبال نتورك اسوك ان كويا خنا وان تراغبو ده هم كي امنا ويا خنا ومتما ديرا كاونتي جوري تراخا تشوجرو اسوس مك قدام كنا تقدي ادا اكنو بايكنوتي ومتي توكن جريو داني سوسايتي توكني اكسيني aada qabdu aadaa si dhaqatu yoo islaam taateef yoo kiristaan taateefi yoo ammoo waaqeffata taatellee akkisiin waan itti ammantu ammantiisisu jabeeste guyyaata irraa fedhanii tokko kalammeesoo shari'aa dowladdi isiin kee qubattu yookaan mangisti isiin kee jirtu sirkaala shari'aa buugirra qoraa qabsu nagnami faandeeme yala bolu lama kasadeeso akka obbolaanimmiti ka jiiraankii yookaan ollaatti nami wal sharafee sharaftiin waliin jiraat fedhanii kan amma akka nu arguu jirrutti wanni sun tokkolleeni ummati labsuun jiru itti dhaqachuutti hin jiru waaqeeffataan akka dhaqankii isaa buluutti hin jiru ka ammantii qabulleen akka ammantii isaa yookaan diinti qabeefuyyu itti bulyaa'uutti hin jiru shari'aa dowladdii kalaf jirtullee ka itti dhaqachuutti hin jiranii nami guldeeme sharaan sun qabatee hojiirra oolchi hin jiru ka afreesoo akka dhaqankii jaarsaa ka yookaan koominiti tokkootti jaarsi lafaa ka silana waan wal dhabaa walti qajeeltu ka waan goofe qajeeltu ka nam idduu dubbatee nam oggaamiyee mataati ta'ee faandeemu arguutti hin jirru wanni kun yoo nu laalu duum dhaqankii amtu itti dhaqatan qarni tokka egere cabuu jiru alaama sunti mul'achuu jira maaliifi addunyaa waan nu dhageenne akka duri haasa'uu sheekidiin jirtu zaman tokko zamana akka banooyye jedhanii akka banooyye nam bulchaa gaafa dhiirtii mina dachaatee woolee laf bulchitu jireedha ammaan tana dhiiraaf wooleen akka tokko taatee nam tokka waa bulchu ka waa uggaame ka waa qajeelchu jigu waliin dhaban wanni kun waan agarsiiftu umma tokko soosaayitii tokko laf dhawu deemtu ka akka isan dhageettanii yookaan nu beeknutti lafama madheera kaawan wanni dur kee qubata ka himanii wardaa jedha wardaan dur waan tokko madaallee jedhanii jira jedhan ummati tokko gosti sullachuu ammaan tana hin jirtu yoo jirtellee hin mul'attu ummata ammaan tana madheera kaawun ta'e qubatulleeni akka ummata dhabanii suni dhabamuu deemtu fakkaatte maal alaamaan cuftinuu hin mul'atte tachiiftana yoo namni tokko walirraa dambee hin jiru walirraa ishood hin jiru ishootkin hin jiru ka jaarsi hin jiru ka kaimii akka kaimaa dhaqat hin jiru ka dowlad maamulii akka masuulaatti dhaqatee ummat sun maamulee sheeb kisun karaa tokko irra oofu hin jirre ummati sunuu hin jirachu nam deemuu jira madheera kaawunti suni shaksini midi jira malee wanni nu goosa nu koominiti tokko dhaqanki tokko qabna nu islaama yookaan dowladdi waan dowladdi shari'aasi dhowu irra ejadha jedhee wal oggaamiya karaa dansaa wal gorsa tokkolleen hin jirtu sunifu ummati jiru ummat dur jiru kaama ammoo badiin isaa diitteettutti dura mul'ata mee dhalinyaridiin ula jaarsi laafu dhalinyaridiin sila eeddatte jabeessumatu ula dhalinyaridii lallaafte goofte jaarsi ka'ee dhalinyaridii tan yaamee kheerro yaamee ni kaasee karaa dansaa qajeelchee duuma akkasiin ummat kan oggaame tochu hin jiru yoo akkasii ummati kun ummat badee aga dura ejjatanii maal taane dhanii badii tan keessa bahani talidii fedhanii garri tuufi qura nula ejjitanii meessanii talidiin kootta akkanitii badii namaan taatu karanan baasuu miti mee maal taanaanii fayyadan waan dhabdu maal taanaa taagaddachaanii saniin galatooma